Dawaa nyan fite. Kan inni obaasisanii Ni jira ka. Ulfaa kan keessa jira ka. Malichaa dhumu. Eega. Mee deemu fite dawaa. Yeroo saniif finneetuma yoo itti sharafee akka namatti. Mee dawaa nu godha. Haalli dawaa nu godha. Kun Jasii dhaabbataati. Ashaan jalaa achi deem. Deem jalaa deem. Ashaan uqqa baay'ee ichi deem jalaa. Ati maal na jira? Kalaas. Kiyya darbee ibsi takka. Gadis gadis eegudha. Irraa kaas irraa kaas nama Haa mara. Haa maraatti nama. Irraa kaas. Ya saatir ya Rabbi nu cinaa Gadis gadis na kiyya ta'uu qofa kun. Agarsiisii taa'uu agarsiisii. Akkana ta'uu qofa. خلاص الجيت يا ما خلاص الجيت يا خلاص الجيت Olki kata. كنا والفتني خاصة خير Kalaas. Harka akkasii harka isin qabdee akka naan irraa baasa. Akkasuma baaba. ويدوم لي كم تانا Akkasuma baasa. تاجي أبي يقول Dhabiirra. Yaafii nama lolee ama. Humna sitti miti. Nigee jennee keessa jira. Asa akkam miidhaan. ميلان Nigeen qaashaaf sadeetti. Dhabi. Sida miti yaa isa shirko dhiisii. Dhabi. Wali Kalaas. wali. الله أكبر. Asumatti isa hanna. الله أكبر بتجوم ستة كما قدرن قولوا خنا Hanna qabi. Hannaati. Awwa. Bakkuma jirtu sana qabi malee na. Awwa maal adii. أبي أبي قماتي Amma warratti dabalte. وي أبي Itti dabaltee jirti. Kalaas. Hannaa miilee qofa irraa qabi ati. Ashaati harka tokko keessan qabi. كريم Harka tokko keessan qabi. هنا ما تاكل Awwa. Yaa Oromoo kana keessa jirudha. ويا أنا يا غزا كان ينتر Abisa abisa irraa baasi. يا بريزا كان ينتر Qabila. Awwa qabdi tana namaa kana. Badii maal? Haafuratu basa. Kalaas. Harkuma dhiisi. Haafuratu basa. Maal? Haafuratu. Harkuma dhiisi. Akkuma beektaa. Harkuma dhiisi. Haa qabdi qabisa. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا خالق الجلال أبدو مكاكا. يا ربي كان الجلال أبدو مفجس. Bilis bilis. Gadis gadis. Kamisa kana cemuuf deemti qaba karaa dhoofu jirti. Aboon irraa buutti. Kamisa cemu jirti. Irraa godhi suuta. Harkatti harkatti. Harkaan jiru jirti. Kalaas. Kalaas. Kal. Olki. Qabi hanna. Mee qosa achi keessa achi naan keessa. Maal taate? Mee jira maal jala sees. Jala sees mee gattee si gochaa sun. Ati qabee. Ati talbaa sana. Egaa. Mee mee abbola kiyya badii machuu wantu waan taateen dhagaa guddaa dhageessee isin dhageessee abbo. Maal maal Isin taate? dhageesse. Egaa. Maali maallaqa naas si kenna waan hundaa si kenna maali bakka godhatte. Allah jirutti hin jiraatan. Simba. Dafee. Doolara anaas si kenna. Feeruuzaanis anaas si kenna. Naas si kenna. Doraala raasii irraa fuudha. Dafee. Anaa raasii fuudha. Doraala fidee jira. Anaa raasii fuudha. Dhaabbadhu. Quba kutte addaanii qaba irraa haa quba adda mutte. Anaas si kenna jira gadis. Si. Mee akka kana qaba qaba irraa. Mee mee dastu dastu tayyee. Waan feetu hunda siif hin godhan. Mee dhage mee gista kana dhage anaa ishaadhaa Ati barbaada. maaliif lolaat? Maallaqa kee akkana sii kana baallamaatti qabatee jira. Waan ni balleessa qabeenya kee guutuu bakka deebisa walaa mana san jee. Nasiruu irratti inni kennaaf jedhu. Taajullee manguddoo gaafa saniiti ni Siifin kanna. Anaa sii kannaa utuu. Yaa bareedee tasgabbaa'e sammuu kee kana deebi waan nuti siin jedhu kan ni beektaa. Ijaan sii kanna kasaatillee. Waan takka hin beektu. Ni jiraa bar maallaqni kenna. Wallaan takka hin beektu. Deengata paastaa itti kanneetiin paastaan kun maali itti bal kun midhaanii miti waan nyaatanii miti kaasina duraan aan jettii bar. Naaf kenna kannaaf anaa Sammuu kiyya si waan takka hin beektu bar. Naa kiyya kanna. Simba. Dastu deemee fitte yaa bareedee jedhu turtee nuti jettee fifillee bururuu hixe mee yaa bareedee xiqqishoo ofirratti tolsiki yaa hin godhin. Mee ol siisaa itti Mee bishaan obaasaa jiruu mee dhabbaa bishaan obaasaa onneen oggee. Burcuqqoo miti mee. Burcuqqoo waa harkee maayilaan dhuma sitti hajuun dhiisa kanaan itti kannamee hoomee bishaan kana naa dhugu yaadati. Bishaan kana naa dhugu yaa bareedee. Kun ola. Uy, kurang. Gattaa gattaa gattaa. Mee nurra facaasa kophee. Haa nurra facaasa gattaa. Lala qabdee. Akkasii dadhabee waan Gadis. Maali ati? Ay, waan jedhu waan jedhu. Anaas si kenna doolara kenna. Wanni hundaa ni jirti gattaa. Yaa bareedan kiyya intalti Oromoo takka ta duraan fayyaa qabdu akka kana ta'uu jechuun waan nama gaddisiisa. Maaliif akka- Atis obboleettii hojjettee jirta, atis obboleettii qabda, intala dhalaa jalaa qabdanii tunis jaartii teeti kanna. Wallaahi hobillahi kanna akka kun nama gaddisiisa. Maali isa- Waan nama gaddisiisa akkasii. Dafee doraala kana anaa sii kanna. Anaas si kenna. Ani isinii dhaameetiin jira. Hayyessi gadhiisaati. Gadhiisne gadhiisaati. Nyaatsi kan nyaati. Maal feeta? Uummata akkam Karaa dhiisaa. Waan feetu dhiisaa. Karaa dhiisaa. Karaa. Miciyyoota eessa deemtaa ni taate? Eessa na biraa deemta? Karatti ilaala. Nan deem. Eessa na biraa deemta? Bakki na biraa deemtu hin jirtu. Dhugaa sitti hima. Namni guyyaa takka si bulchu hin jiru haala kana gabbaatee Oromoon si baqatti. Anas hanqaati naa fayyadu takkatti as mana bira teessee na wajjin ta'ee si baasa. Hin deemtu. Numan deemne na biraa. Kanaaf ijaaruman deemne manuma kiyya kana teessa. Manuma kiyya kana. Asumaan Ashaan obboleettii keeti. Ana obboleettii kiyyaati. Akka beekte na godhe. Hin beeku isin tokkollee Nun beekan nun beekan nu beekan. Maallaqa keenyaa si kan. Maqsi haa godhu. Aboo. Maallaqa faayoo kan naan dubbata. Akkana keessa. Taa'e taa'e taa'e. Maallaqa hoggaa isii. Nasruu irratti inni kennaaf jee bar. Waa hundaa wanaa si kan. Nasruun obboleessa keeti bar. Obboleessa Akkana keeti. bire. Ani Nasruun beeku. Ani Nasruun Barni sana obboleessa keeti. Ani beeku Nasruun tokkollee Nasruun kan Isin silaa. hoyin. Ati hin beekan siis. Kan akkas Ashaan obboleettii keeti. Barni kiyyoo zaakiraa tokko Maal? Ashaan beektu. Ashaan maal beeku? Namni takka hin beektu kiyyoo. Takkaa kaatee. Anuma ana Aishaadha. Obboleettii tata gaafa fayyaa wajjin nyaanne arra guyyaa rakkoo Beektu. narraa dhukkubsatta jee sirraan fiinne abadan. Duraan du'a malee si boodan deebi'u tana sitti hin dhugaa. Obna wallaalin nan beekin gaafa na beektu dhufa gaafa naa fayyite. Tamaam siidaa mee taa'e asii bira. Nan beektu. Namoonni gama taa'e. An taajuudha. Ati naasii kan nawaa. Raadiyoon homaa kana goote. Raadiyoon homaa kana goote. Kasiiti kasiiti. Yoo keessaa bituu bee balleessita. Caccabsuu waan turte. Kasiiti yaaboo kasiiti. Akkana malee godhatu isaa. Ati baala ibiddatti kaattaa yookaan naa keenya bara. Hidhaa bira jedhaa boo. Mee hidhamaa irraa hiikan. Mee nutti irraa hiikan. Yaa maal kan taate? Akkanatti qabu dadhabde miyyoo jillee wajji jiraate. Miilarraa hiitee nama fixuun deemta. Nufitti akkam taateeti? Irraa hinnaan nufi akkasiin akkasiin nufi xuuf deemta malee. Yaa boo uumaan taatu irraa hiikee. Inni kun jabeessaa Jabaatee jira malee. laa laa mee daa'ira mootummaa kana dhiisi mitiyyoo harka kaattu nufitti fayyaasii feenaan dawaanti jabaadhu mitiyyoo fayyisi. Hidhaan irraa hiikan bishaan hiikan. Dawaa bira irraa sitti mukudaa Yoo wallee. nufitti malee maal hidhaan irraa hiitu haa nufitti xuuf deemta. Waan biraa Dawaa kan tuulan tokko itti godhanii. Tuulanis ni jira. Kasammuran naqanis itti naqe. Ka qaamaan dhiqan illee irraa dhiqeeni walaa haga. Qaamaan dhiqan isaa Kan fixee. tokko gusee godhee bee ni haga ka haga amma kabiraan jira galgala kana kaas laamaan. Sanuma booda kanatti yoo Sana buute. booda itti sharaftee uumi ijoollee gumaan dawaa harkaan tuqe booda kaan harka taate. Yaa kan duraan argaa waa kanaan ta'e afaan kana immoo. Harka dhuunfaa jiru nan qabu wallaahi billaahi. Harka homaa tume jiru ni gubate irra. Harka ni gubate. Ibidda wayii ibidda Maal buchee? ibidda asitti akkana godhee bara. Buchoota qabdu. Ibidda gannee Ibidda ceeba. kanneen isin tokko galgala. Maashaan na yaamte na ishii gabas jiru. Gadhiisne dhiisin nyaatiin gattaa irra. Afaan isiitiin akkasii adda qabaa nurraa malee. Wai. Anta waan waan jedhu dubbadullee qabu tadasiidha tana fi addunyaan guutuun akkasiin. Akkana jedha kaa kun Oromoo ta'e dubbiin gattaa harkaan. Gattaa. Yaa kaali qagaati jabaa jabeenya qabu cinaa dhaabbata. Harkaan marti bitan lafanii. Ibdiis. Mee afaan isiitiin Akkasii jala qabeeti. Kun of kuttee laata. Akkasii irraa naa qabaa qabaa bareeyyee maaliif bira tatta'isa? Hundi duubatti hima Isin nyaatti bitiyyoon isin nyaatti ilaaltanii galtanii. Egaa. Qabe Mee akkasii jala maal manaa eegdan kunoo kunoo laachuu kaaftee laal qabirraa cutana naarraa. Isin fakkiin yaaboo. Ilkeessi tanaan keessa caccabamee Itti harkisin. Itti harkitti laalatte. Duba akkamitti naa baafna naa. Aarsi inni qoftee jechuun. Haa taatuuni. Coraadheef ciniinsi hajboo gadhe. Huccuu ciniinte. Andu'ee bariyaa wallaahi andu'ee. Awwaalumaan keessa jiru waa jiran. Yaa fi mana maraataa sana geessine. Wallaahi ji. Akkanumatti asii arjeftu malee mana maraataa sana numaan hin geessine. Maashaan kam goona. Numaan hin geessine haadha jeftu. Itti barbaadanii dawaa nyaachise yoo dawaan naa laaffise irra. Kalaas deemeetiin dawaa barbaadaa. Dawaa irraa dawaan kan eegatti bittee sini jira karraatti godhu jiru. Kan biraatti illee itti bittee dawaa itti goona dawaa san bittu ijibbaasa bakka biraa itti godhatti illee lafa golfadha malee. Abadan. Baaran leentaa ta'e tokko inni oofne. Abadan. Duumee haala kanaan namni tokko Waanuma biyya namaatiin jira bara Oromiyaa keessa jiru bara. Biyya namaa namni jiru misiyoo tana tuuta jiraatti namni agarsiisu hin jiru ol kannadhee haadha wantuu fi ol kannadha. Akkasuma Nama baatu. kanna. Nama ta'e si mana waraataa sana nu duraan geesse namti iyyuu nurraa. Gattaa'e. Qabi taa'e. Gamtaa isin Harka isaan qabi. Qabattiin jira bar. Ittuma jirraa bara. Dawaan kun ittuma sharafuu malee baatee bisutti ni. Aboo dawaan kan hin qabanii ta'e. Dawaan nyaanti Kan hin obaasisanii. Ni jira. Ulfaata keessa jira. Malichaa dhumu. Eegaa. Mee deemu fi dawaan. Yeroo saniif finneetuma yoo itti sharafee akkanumatti. Mee dawaan waa godha. Haalli dawaan waa godha. Gosa takka. Kun.